ሄሎ ሄሎ፣ ሼር ና ጎዳ ፕሊዝ። ነው ምትንት ሴንተን ሼር ና ጎዳ ደቂቃ ባየና ሰው ደቂቃ ሙራ ሰቆፋ ሴባ አከም ጅርቱ ፈያ ኬሰኔ ነጋዳ ገልገላ ካሴ ሀ ሰው ይና ሰው ሀ ሰው ና ሰው ቶ መንጀሮ ቶ ሞፍ ኦሎሉ ሳይቲ ከነጌ ፈይዳ ቀበቶን ታኔ ያደው ፊ ኦፍ ኬሰተካ ኡሞ አዱረ ብሃ ሰው መበርባች ሳዳ dhaamsa xiqqoo uummata minnesotaatiifis ta'ee warroota miidiyaa irratti babarreessitan gidduu kaleessaa kaasee waan inni taajjabe irraa waan inni ilaale irraa yaada koo xinnoo ishee isiniif ibsuu barbaada. Yoo fudhatame dhaggeeffadha. Isiniin liqimfamne immoo cina darbaan isiniin jedha. Namoota baay'ee babarreessaa irraa yaada garaa garaa barreessaa jirtu. Finjibbee Oromoo ta'uu koo nan sodaadhee warra DC argee maal ta'ee minilikii qofaa ta'ee. Alaabaan keenya keessan jiru wanti nu argu nu fakkaatu keessan jiru jechaa jirtu. Otoo isin hin naqin attamittiin keessa jiraattu moo jarri kan keenya nuuf habaatan jettaniitu yaaddan? Jarri kan keenya nuuf habaatan jettanii yaaddanii? Yoo isin mana keessa teessanii hojii keessanii galtanii rimootii fudhattanii TV keessan ilaalaa na abba beengalaa alaabaa ba'uu baatee achi isiniif dhaabbatu. Sammanyeen alaabaa ba'oo wayyaa aadaa Oromoo uffatee ichisaniif dhaabbatu. Yoo abbaan of dhaabee eenyullee raasee nama buqqisu. Teessanii namatti akkas ta'ee kanatu kana ta'ee kanatu kana hirrate jechuurraa ofii keessanii wayyaa aadaa keessanii uffattanii alaabaa isa barbaaddan qabattanii achitti of hin agarsiifne ofiin keessaa baaftanii ofii keenyaan akkas ta'e akka baluus maaltu isin jechisiise qabsoon keenya kan akka nuti jennu. Ani nan saalfadhe Oromoo ta'ee dhalachuu qorra maaf wawwaattu? Ijilunnaa harki janna jedhe itti deemtanii dhaxxanii simattaniittu galmooftaniittu sargii biiftuu gootammoo inni isin makiinaama lafa dhaabdanii paarkii gootanii dhaqeetan ol lixa jechuu barbaaddan. Namni tokko mangistiidha. Naamusa qaba. Seeraa feera qaba. Galmooftanii bilbiltanii dhufuun qaba. Barcumi qabamee konfirmi isin godhamee seentu malee callistanii gola hoolaatii kan seentan. Akkasitti yoo yaadan boriyyuu kan isa har'a mana Oromootti dhufuyyuu yoo ofii keessanii of dhageessanii ofii keessaniin of qopheessitanii nanne ta'ee mana keessan jedhee nama olisin liccisu hin jiru. Ano Oromoodha inni Oromoodha akkuma barbaadettiin seena. Seerri wanti hundumaan naamusa qaba. Seera qaba. Seeraaf heera mataa isaatii qaba. Iddoo ta'eefi itti yaada nuun qaanessina. Ammallee taanaan wal tuffiidhaaf wal bileem gochuuf otoo hin taane irratti hojjechuudhaaf wal cina dhaabbadhaa dhaqa. Dhaqaa gaafadhaa gaaffii isin gaafatu. Hin yaadattu yoo ta'e maayidha sammanyi? Warra iyaappaa durii akka isaan biyyatti nuu deebi'aniitu. Isin Oromoon abaa'oon biyyatti nuu deebi'an jettanii hin gaafattanam. Namni saba isaatiif gaafa dhaabbatu namni biraallee isa hawwata. Abaa'oon biyyatti nuuf deebi'uu hin barbaannaatu yoo jettan waan abaa'oo fayyadan ofii fayyadamtu. Abaa'oon biyyatti nuuf galuu nu barbaachisa saba keenya jedhaa gaafadhaa. Hubadhaa waan isaan jedhanii haasa'an. Yaappaa barbaadee minni sammeen kan kana jedhe. Just damee siyaasa haala siyaasa ittiin geggeessan. Abba Beengalaa maal jedhe? Obbo Lammaa kabajamaa Obbo Lammaa hidhee dinquudhaa fi warra Amaaraa booddee waame. Ammatu Abiyyiin Amaaraa dura waame Abiyyii booddee waame kan keenyan waamne ittanii komattu. Siyaasi geemii mataa isaatii qabdi. Akkaataa itti haasa'an. Gaafa Lammaa jedhe Lammaa qofaa jaallatee osoo hin taane seera siyaasaatu akkaataa itti haasa'amu hin beektan Oromoon. Onneedhaan waa loltanii caccabsitanii fiddanii namaa kennuu ni dandeessu. Waan fiddan kanammoo seeraaf heeraan itti fayyadamuu hin dandeessan. Kun dhibbaa dhibba jala muriin isin itti hima. Sagaleen hin jiru. Dhibbaa dhibba jala mureen isin itti hima Oromoo hundaatti. Ani dhaquu dhabe, ani mana koo keessa dhufuu dhabe, ani ergamuun dhabe, an kanan dhabe. Amma saamma minisootaatti ta'u kanatti salphina guddaa keessa jirtu. Kabajaan nama keessa yoo kabaja. Yoo namni itti sagade maa itti sagadee jettu? Yoo isin sagachiisani maaliif nu sagachiisanii jettu? Namni nama keessan kabaje Abiyyiin isin keessaa na dubbatamu. Yoo namni Abiyyii kabaje Abiyyiitti gadi sagade. Saba Oromoo keessaa namni tokko kabaja akkasii argate jettanii ofiin boonuu dhiiftanii namootatti achi deebistanii jarattiin nutti sagadde jarattiin nurraa furatte namni mucaa qonarraa furataayyuu. Never. Qunceen abbaa tokko abbaa tokkotti hin maru.
kanaaf isini wanta isinifte waan isini bu'e waan isini argamete itti gammaduu qabdu malee maaliif akkas ta'e maaliif akkas ta'uu baate nuti akkasi I really sorry for you guys dan saalfadhee maalisi mahawwaattu maaboosu maalafan qaabtu akkas taane nuti achitti nanne nuti waamamne eenyutu si waamara isintu iyyuu nama waamuu qaba koominitii keessan jabeeffadha garee keessan jabeeffadha waan namaan ilaalina namni namaan of madaale xinnaateera namni akka baluu ta'uun dhabeedhe badeera badaa jirtu yaa oromo waliin madaalina ofiin madaalina gad ofiin buusina hojiin hojjetamaa oromoon tarkaanfataa'e saba kana walitti qabnee bushina jedha maaliif of keessaa baaftu gaaffii gaafattanillee dirqama mucaana beeraa qootiinaaf gaafatu maayikaa qabatu abiyyi haammatu jechootoon taane nama kamtu dandeettii haasaa qaba nama kamtu yaadanuu dhiyeessa gosa kam keessa islaama keessa kiristaana keessa amantii kam keessa ganda kam keessa dandeettii eenyu qaba jedhaa filadhaati qopheessadhaati dhaqeessaniif haasa'u ergaan sun mana kee keessatti darbatu hin ta'in saba hundaadhaaf darba ummata hundaadhaaf darba oromoo hundaasi keessaan dubbata wal filadhaa waliin tuffatina yeroo namni isin barbaachisu jira xiloo maaleef caawotaan hin xabatina nama keessan kafataa guddifataa isa dandeettii qabu biildi gocha adeemsifadha har'a nuti tarkaanfii tokko qaabsoo jaarraa dhibbaaf waggaa dhibbaaf shantama keessaa zeeroo qofa dhufuun duratti tarkaanfanne malee inni baay'eetu nuhaafa inni baay'eetu nuhaafa kanaafuu yaa obbolaa ko saba biraa irrattis roorroon godhinaa ofii keessan irrattis roorroon godhinaa namni walitti roorreessu nama biraa yoo akkamittiin qabataa nuuta walitti roorsinaa yaa obbolaa ko nuuta walitti roorsinaa mee saalfadhaati. Kale ammoo wanta amma Minnesotaatti akkaataa nuti Abiyyiidhaaf lammaa fi gadduu fi dinqiu kana simannu yoollee halli isaa nuu mijatuu dhite tarsiimoo gara fuunduraatti illee nu eeggataa sirrachuudhaaf qopheessa walin rabsuuf ani hin jenne ati kana hin jenne utuu akkas ta'e jechuu dhiibne immoo isa gara fuunduraatti waggaa dheeraa nu hafuuf of qopheessuu qabna. Ani dhugaa rabbi kaleessa illee namatti bilbilee nanaasee har'a hiriyaa koo tokkotti bilbilee nanaasee nan cinqame. Maaliifi haasa'u dhiisu maalin fayyadas yoo naasee dursee yoon dubbadhes maalan buusa keessi koo na dhukkuba yoon dhiises na dhiisuu didee amadhuma jala gahee na keessa haba'uudheen of keessaa baasaa jira. Abaluun ammas gaafiin keessan sirreessitanii abaa'oo fayyaduuf miti adda bilisummaa Oromoo biyyatti nuuf adeemuu gaafadha. Iyyaappaa gaafatan jarri maaliif gaafatan? Jaroota barbaadanii yoo ta'u taane namni nama saba iyyaafatu saba biraatiif illee hin fayyada. Nuti walirratti roorisu wal tuffii ani hin fayyaddu yaanatu caala wal morru wal dursu wal caalu caaltanii argamu kanatu isinitti ammallee baacoorra jirtu baacoo dhiisaati gara fuunduraatti tarkaanfachuuf yaalii godhaa salphataa jirra la dhuma dubbii fixaan jira. Yoon dogongoree na of galcha oromoon salphinni inni itti adeemu lammaa fi abiyyiin lubbuudhaan yoo hin jiraanne nama akka lammaaf abiyyi maal qabdu biyya keessa ataarra kufte isuma iddoo qabatee ittaana pirezidaantiitu bakka bu'a waggaa 150 molaffaatee dhuftaa jala sammasa carraa sii kennametti hojjechuu hin dandeenye sii dhumechuura nagaatti tura adiraa keessan walqeequu ta'uu hin taane irratti qophaa'a. Anatu anamoo dhiisaati isa dura darbuu danda'u of wal dura dabarsa isa isin fayyadu hojjisiisa isa isinii bu'aa qabu hojjisiisa ani kanuma isiniin jira galatooma lamma harka keessaniin naa dubbisa abiyyi naa dubbisa lamma boqoosa abiyyis naa dhungadha abbaan bira geessa ijoollee Minnesota lafa dhungattan immoo footoo kaasaa naa erga rispeektii godhaa. Rispeektii naaf kabaja waliif kabaja yoo abbaan kabajate intala haadhi dhuufuu jajju ollaan immoo maal jajaa jedha yoo ati mucaa keetiin dhufuun se'uuf atta murgaa jettee isa silhaamaa dubbachuu kaan dhiisanii qaana'anii waan gaarii see jechu yoo nuti jaroota kana kabajanne ittiin tarkaanfachuu dandeenya yoo jara kana xinneessine xinneenya kee keessa bannee arditti gadda balamuuf deemna. Kanaanis ni jedha galatoomaa waan na dhaggeeffattanii fi yoo sagaleen koo hin dhagaamate yoo yaadni koo siniif ta'e sheer godha ani kana caalaa naasa'u ali
Ali ali dubbadu adara adara dubbadda sagale nama kudani barbaachisaadha. Namni kudhan yoo na dhaggeeffattan bu'aa qaba. Anaaf miti yaadina ani waan tokko keessaan qabu nama baratee miti ani taayitaa illee hin argadhu birrii illee hin qabu barnoota illee hin qabu ani yettii tokko waan tokko hin fayyadu isiniif jedheen iyyaan. Waan tokko isin irraa hin argadhu. Dhiphina isa kan biraa gosaa Tigree irratti abbaan barbaadee barreessuun barreessinaa. Sabaaf sablammii kam irratti naasayinaa. Saba awwaalame saba miidhameef iyya sagalee ta'a. Sagalee dhiphateef sagalee ta'a. Uummanni Oromoo saba bal'aadha. Uummanni Oromoo addunyaa irraa nama jalqaba guddifachaa fudhateedha. Sabaaf sablammii kamiif sagalee ta'a malee isa namni maqaa caalaa bultumii eenyuu biiftuu baafatee waan barbaade barreessu isa duukaa buunee nuun afaan hin banu. Namaaf sagalee haa taanu malee namarratti sagalee hin ta'a. Maaliif uummata hacuucamee beekuu dhaddooteef hacuuccaan ammanni nama dhukkubsu, hacuuccaan ammanni nama miidhu, hacuuccaan ammanni nama quucarsu, hacuuccaan ammanni nama yooyyeessu, nama roorreessu iddoo beennuuf saba kamirrattuu hin hacuucina. Bormoo akkuma nuti har'a sadarkaa kanarra eenyullee keessaa ba'a eenyullee lafa duriitti nama hafu hin jiru. Sabaaf sablammii kamillee harka qabaa ol kaasaa. Isaan waan barbaadana yaadan, isaan shira barbaadana xixan. Wal harka keessaan harka mirgaatiin wal qabadhaa harka bitaatiin immoo sabaaf sablammii biyya Itoophiyaa keessaa qabadhaa. Xilaa kana namni isiniif hin qabne isin qabaa uummata Itoophiyaa irra xilaasee Waaqayyo biyya Itoophiyaa walitti nutti kenne ofii qabaa. Jalaan siqnaa jalaan warriiqqatinaa nuun ilaallatuun jedhinaa isintu abbaa biyyaati isintu saba bal'aadha isintu uummata guddaadha isintu uummata guddifachaa fide. Nama duukaan bu'ina nama see sammuu qabdu maqaa kee baafattee alaabaa kee baattee sitti barreessitee si fakkeettee uummataaf uummata wal nyaachifti wal nyaatinaa dhaabbadha wal dhaggeeffadha. Chaawa malkaam gizee amasaginaa loo tilaa daammexaachuum sheera argu interpireeta arguunaa simuu leelaa qwaanqwaam mitinaaggaruut amasaginaa loo malkaam gizee sheera indamittaaragu. Ani ofiin tasgabbeessaa jira malee baay'ee nervasii ta'aa jira waa'ee keenya jechuudha. Dhaqaa aadaa keessan uffadhaa alaabaa keessan qabadhaa of taa'aa mul'adhaa gaafa namni isin biraa kan isaa qabatee kan minilkii sana qabatee maaf jaallattee hin jedhin akkuma dhiigi keetti dhangala'e isaanitti dhiigi isaanitti dhangala'e waan abbaan jaallatu maa jaallate jechuun mirga namaa namarraa fuudhuudha alaabaa barbaade abbaan barbaade qabatu nama mormaa utuu hin ta'in abshaalummaadhaan nama moo'uu dandeettiidhaan nama moo'uu danda'a malee lakki. Warri abaluu alaabaa minilikii alaabaa jinniin jedhina atis kan keessa jibbamu kana bareechiiti bira dhaabbadhu qabadhu yooti jalaasitte lafati sitte sana dhaabbatee kudhan godhata itti siqii qabadhu abbaan dandee walirraa furatu abbaan dandee walamoo. Politikis gambe politikis geem dartii yunoo kana beeka dandeetti qabadha ilma namaa jaalladha ilma namaa kabaja ilma namaa kabaja isiniin jaalladha yeroo gaarii. Nama beekan keessa akkana jibbitan beeka feesbuuk irra iddoon dhufe yaada koo ibsuuf. Obsaatu na waamaa jiraa jedha nagaatti.